Nageni kesa madada hordoftotu wabe media ode fano November toko barkum la mavdidami toko sanidiesa na mi sanidiesu na abasi ode fano wan ken yero ra yero targa chofi chanali ken ka YouTube subscribe godun like share godun nordofa saninjada amgam ode fano ken ka guyar dat sandabars. Humni itisa tigrahi da sefi kumbolchato achu hordofi motu mambil tignara fama gudda kesa jirajadami. Lolli kaba yero amma motuma bilsigna fi humna itisa tigray jiddut geggefama jiru halan babalate tufe jirachun bekkami waranu makan urdofe humna itisa tigray bakka murtesa waran bilsigna kantai magala dasefi kombolcha qabate jirachun ismirkana ejir hata umali motuma bilsigna humna itisa tigray magalot kallaman qabachu isani hanga amma ifatinaman yero itmedialen gurguddon adunya tdf dasefi kombolcha qabachu walar kabutani odesa jiran kanatti akasumas humna itisa tigray bakko qabatan suuraa fi video deeggaranii mul'isaa jiranitti mootummaan bilisaginnaa hangamma haala jiraachuun kan beekame. Miidiyaan guddicha addunyaa Reuters waraanni bilisummaa Oromoo kamisee to'annaa isaa jal yoo oolchu humni ittisa Tigraay ammoo dasee fi kombolchaa dhuunfateera jechuun gabaase. Yeroo ammaa waraanni bilisaginnaa bittinnaa'uun oliif gadi baqachaa kan jira yoo ta'u waraanni bilisaginnaa sabaan Oromoo ta'an ammoo gar naannoo Amaaraatti baqachuu sodaatanii galma abbaa gadaa kamiseetti walitti qabamanii jiraachuu kanneen ijaan argan himu. Waraanni bilisaginnaa yeroo ammaa injifatamee jiraachuu keessa darbee loltoonni qawwee harkaa qaban qarshii 2,000 gurguratanii daandii irratti ba'uun konkolaataa eeggatanii gar maatii isaanii galaa jiraachuudhaan kan beekame. Waraanni gariin baqatanii miila isaaniin imaluun karaa Shawaa Kaabaa magaalaa Alaltuun imala isaanii taasisaa jiraachuunis taatee jiddu kanaati. Waraan baqataa jiran kanneen harka isaa galan mootummaan bilisaginnaa bakka tokkotti walitti qabuun meeshaa irraa hiikee gar magaalaa Shanoo fi Dabra Birhaanitti fe'aa jiraachuunis beekameera. Yeroo ammaa sochii waraana bilisummaa Oromoo fi humna ittisa Tigraayitti kan rifate mootummaan bilisaginnaa guutumaa naannoo Amaaraa keessatti uggura sochii labsee jira. Akkasumas magaalaan Dabra Birhaanillee raafama guddaa keessa kan jirtuu fi sochiin geejjibaas dhaabbatee jiraachuudha jiraattoonni kan himan. Haalli yeroo ammaa magaalaa Adaamaa keessa jirullee kan magaalaa Dabra Birhaanii waliin wal fakkaachuus kanneen keessa beekan dubbataa jiru. Mootummaan bilisaginnaa yeroo ammaa sochii waraanaa kanaan yaaddoo guddaa keessa kan gale ajajoonni mootummichaa ajaja waliif dabarsaniin haal sochii waraanaa kan ilaalchisuun odeeffannoo sobaa maxxansuun uummatas gabbeessina jedhanii sagantaa qabachuu isaanii odeessi keessa isaanii miliqee bahinii foomsa. Gam kanaan uummatas gabbeessuun yoo cime ammoo guutuu biyyattii irraa intarneet cufuuf akka sagantaa qabataniillee odeeffamee jira. Mootummaan naannoo Amaaraa ibsa eda galgala baaseen dhaabbileen mootummaa hunduu tajaajila idilee dhaabanii waraan akka deeman murteessu ibsee jira. Akkasumas ibsa kan keessatti dirqamoota 9 lafkaa'ee jiraachuus beekseera. Haaluma kanaan walgayii dheeraa tibban Abiyyii fi Dammaqaan magaalaa Bahir Daariitti geggeessan irratti Abiyyi TPLF waraanaan hin dandeenyu uummata Itoophiyaa hunda kakkaasnee itti galchuu qabna jechuun dubbachuun isaa dubbii ijoo miidiyaa ta'eera. Akkasumas humna qilleensaa fayyadamnee haliillaa raawwannaas jedhee ture. Yeroo itti mootummaan bilisaginnaa marii biyyoolessaa jedhee laf dhiitaa jiru kanatti hoogganaan olaanaa waraan TDF Jeneraal Tsaadqaan dubbii waraanaan xumuraa waan jirruuf kan booda marii mootummaa bilisaginnaa waliin wanti jedhamu hin jiru. Bilisaginnaan injifatamuu raayyaa ittisa biyyaa qofti waraan TDF deebisuu hin danda'u jechuu caala wanti injifatamuu isaanii eebsu hin jiru. Saayinsii waraanaa koppii fi peest godhanii kan hojjetu miti jechuun dubbateera. Lammii Faransaay kan ta'e Reen Leefort dhimma Itoophiyaa irratti gad fageenya xiinxala kennuun kan beekamu erga daseen to'atamtee booda dubbiin dhumachuu himu. Bara 1991 wayyaaneen dasee keessa teettee Finfinnee seenuuf guyyoota muraasa akka itti fudhate yaadachiisuun amma booda raayyaa ittisa biyyaa deebisanii ijaaruun ji'oota hedduu kan itti fudhatta'us xiinxala isaa keessatti himeera. Injifatamu raayyaa ittisa biyyaa hordofee yeroo ammaa hooggantoonni bilisaginnaa biyyaa baqachuuf haala mijeeffachaa jiraachuu isaaniis dhagahamaa jira. Rashid Abdii fuul Twitter isaa irratti akka maxxansetti hooggantoonni bilisaginnaa biyyaa baqachuuf haal mijeeffachuu jiruu jedheera. Waraanni bilisummaa Oromoo duul waraan bilisaginnaa irratti taasisaa jiruun bakkoota baay'ee qabataa jiraachuun isaa beekame. Waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bobbaan jaal laggasaa waagii onkoloolessa 3/2021 bakkoota garaagaraa taleellaa waraana bilisaginnaa irratti taasiseen wallaggaa lixaa aanuun akka beegii fi gidaamii guutumatti to'atamanii bilisa wayita bahan qondaala laaloo asabii wallaggaa bahaa jala ammoo gobbuu saayyoo fi waayyuu xuqaa keessaa bakkeewwan hedduun to'annaa waraan bilisummaa Oromoo jal seenuu fi guutumatti dhuunfatamuuf lolli jajjaboon gaggeeffamaa jiraachuu gabaafame. Waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa gidaamii erga to'atee booda onkoloolessa 31/2021
Waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa Gidaamii erga to'atee booda onkoloolee 31 bar 2021 ummata istaadiyeemii Gidaamiitti walitti qabuun marii bal'aa waliin taasisuu beekseera. Marii kan geggeessatu hoogganaan ol aanaan waraana bilisummaa Oromoo Jaarmarroo Dirribaa daandiin hundumtuu gara Finfinnee nu geessuu jedheera. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kaabaa godina adda saba Oromoo Walloo aanaalee adda addaatti haleellaa jajjabaa tibbaan waraana bilxiginaa irratti erga raawwateen booda onkoloolee 31 bar 2021 magaalaa Kamisee guutumaa guutuutti to'achuu beekseera. Imalli isaas gara magaalaa Finfinnee ta'us eere jira. Lola kan hordofee waraanni bilisummaa Oromoo hidhamtoota siyaasaa Kamisee keessatti hidhamanii turan hundi akka hiikkaman taasisee jira. Ummanni naannoo fi magaalaa Kamisees waraanni bilisummaa Oromoo simachuun gammachuu isaas dhageessifateera. Gaazexeessaan Martin Plaut fuul Twitter isaa irratti maappii naannoo Oromiyaa fudhachuun bakka waraanni bilisummaa Oromoo qabatee jiru magariisaan kuulee agarsiisaa jira. Biyyattiin harki caalu harka mootummaa bilisummaa ba'aa jiraachuus ibseera. Oromiyaa iddoowwan adda addaa tajaajila interneetii moobaayilii daataa addaan ciiti. Akka lakkoofsa Itoophiyaan kololees 21/2014 guyyaa waaree booda sa'aatii 8 irraa eegaluun addaan kan ciiti tajaajila interneetii kun magaalota akka Adaamaa, Hararii fi magaalota naannoo Finfinnee jiran keessatti sa'aatiiwwan muraasan booda deebi'eera. Tajaajila interneetii moobaayil daataa kun Oromiyaa iddoowwan kaanitti deebi'us magaalota sulultaadhaa hanga qarree goohaa jiranitti ammallee akkuma bareetti akka jiru BBC'n jiraattota naannichaa irraa bilbilaan qulqulleeffadhee jira jedhe. Iddoowwan kunneenitti tajaajilli bilbilaa fi Wi-Fi garuu ammallee akkuma hojjetu himu jiraattonni. Magaalaa akka Amboo fi Naqamteettis ciccitiinsi tajaajila interneetii moobaayilaa kun akka jiru jiraattonni magaalichaa BBC'tti himaniiru. Mootummaan iddoowwan rakkoon nageenyaa jiru tajaajila bilbilaa fi interneetaa adda kutuun yeroo hedduu kan mul'atu yoo ta'u, ji'ootaan duras tajaajila interneetii kun godinaalee Wallaggaa Afran keessatti adda citee akka turu ni yaadatama. Galmee Obbo Jawaar Mohaammad Faarratti jechi ragaalee Abbaa Alangaa osoo hin dhaga'amin hafi. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa irraa eegalee galmee Obbo Jawaar Mohaammad Faa irratti jecha ragaalee Abbaa Alangaa dhaga'uuf beellam qabatee ture. Galmee himata Obbo Jawaar Mohaammad Faa namoota 24 irratti jecha ragaalee Abbaa Alangaa fuudhuuf har'atti beellamamee turus jechi ragaalee hin fuudhamne. Abukaatoon himatamtootaa Obbo Kadir Bulloo gareen abukaatoota himatamtootaa ajaja manni murtii Obbo Jawaar Mohaammad dabalatee namoonni 4 dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti yaa ilaalamu jechuun murteesse mormuun manni murtii waliigala federaalaatti waliyyannoo galfachuu isaanii BBC'tti himaniiru. Mana murtii waliigala federaalaatti dhaddachi oliyyannoo yakkaa lammaffaas oliyyannoon abukaattota ilaalamee murteen hanga kennamutti adeemsi jecha ragaalee fuudhuu akka hin adeemsifamne dhorkuu isaa Obbo Kadir himeera. Obbo Jawaar Mohaammad, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Hamza Adaanee fi Obbo Dajanee Xaafaa murteen manni murtii kennu qaama seera raawwachiisuun kabajamaa hin jiru. Qaamni seera raawwachiisu hanga seera hin kabajnetti mana murtii hin dhiyaannu jechuun dhaddacharraa hafuu isaaniitiin dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti akka ilaalamu manni murtii ajaja kennuun isaanii yaadatama. Manni murtii waliigala federaalaas oliyyannoo abukaatoo kan ilaaluuf akka lakkoofsa Itoophiyaas 7/7/2021 beellame. Gama biraatiin Abbaan Alangaas akkaataa ragaaleen isaa jecha itti kennaan ilaalchisee mana murtii waliigala federaalaatti oliyyannoo dhiyeeffachuu isaa dhageenyeerra jedhaniiru. Mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti dhaddachi shororkaa fi yakkoota dhimmoota heeraa tokkoffaa galmee Obbo Jawaar Mohaammad Faa namoota 24 irratti ragaaleen Abbaa Alangaa dhaddacha banaa fi ifatti jecha isaanii akka kennan jala murtii kennuun isaan yaadatama. Hordoftoota keenya odeeffannoon guyyaa har'aatiif qabnu haganumaa qophii kan hin kabarootii waliin gad deebinutti nagaheessu turaa saniin jenna.